Jirtu hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa amma immoo oduu ammee tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuun jalqabaa. Naannoo Affaar Ertaallee iddoo jedhamutti irra deddeebiidhaan dho'iinsi lafa keessaa asii ol ba'u abiddaa fi aara kan qabu irra deddeebiin mul'achuutti jira. Egaan akkuma beekamu waggoota darban keessa wanti kun yeroo baay'ee bifa volkaanootiin lafa keessaa aara guddaa fi abidda kan qabu lafa keessaa bahee argamaa ture. Ammas immoo guyyaa har'aa kana wanti kun irra deddeebiin akkuma mul'achaa ture har'as lafa keessaa aara guddaa fi bifa abiddaa kan qabu mul'ateera. Egaa namoonni wanta kana qoratan gama sana adeemuudhaan qorannoo barbaachisu geggeessuutti jiru. Wanti kunis naannoo Affaar sana keessa iddoo garaagaraatti kan mul'ate yoo ta'u ammaaf balaa geessisee hin qabu. Garuu immoo gara fuulduraatti maal akka ta'e wanti isaas namaa hin galu. Wanti kun irra deddeebi'uun waan mul'atuuf namoonni naannoo sanaallee sodaa akka qaban ibsaniiru. Miidiyaa garaagaraatiif akka dubbatanitti namoonni naannoo sana jiraatan sodaa akka qabanii fi dafee immoo furmaanni akka ta'uu qabus ibsaniiru. Egaan furmaanni guddaan Waaqayyoon kadhachuudha. Irra deddeebiin wanta mul'atu kana balaa guddaa akka hin geessifneef namni kamiyyuu Waaqayyoon haa kadhatu. Namni kamiyyuu fuula Waaqayyootti gadi jedhee wanta kanaaf Waaqayyoon haa kadhatuun dhaamsa keenyadha. Furmaata kan fiduu danda'u Waaqayyoodha waan ta'eef namni kamiyyuu Gooftaa haa kadhatu, garaa dhiifamaa haa qabaatu, Waaqayyoonis araara haa gaafatu. Sababiin isaa kanaan dura wanta mul'atee hin beekne waan ta'eef biyya sanatti immoo baay'inaan irra deddeebi'aa jira waan ta'eef sochiin lafaallee lafa sanatti baay'inaan waan heddummatuuf namni kamiyyuu Waaqayyoon haa kadhatuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo biyya keenya nagaa haa godhu, lafa keenyaaf nagaa haa deebisu jenna. Eebbifamaa. Shaaloom.